oduu teenyaa jalqabaatiin dhaabbanni gamtaa siyaasaa Madirak yaa'ii idilee seena qabeessa gaggeesseen Profeesar Mararaa Guddinaa aangoo irraa kaasuun hooggansa haaraa filate. Madirakii fi Profeesar Mararaa bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin Artist Hacaaluu Hundeessaa erga ajjeefamee waggaa 5ffaa isaa guute. Hacaaluu Hundeessaa ifatti kan ajjeese mootummaa Abiyyi ta'uu wagguma kana keessa Jawaar Mohammad, Taayyee Danda'aa fi qaamonni mootummaa olaanoon iccitii ajjechaa kanaa beekan saaxiluu irratti argamu. Wareegama Hacaaluu Hundeessaa waggaa 5ffaa sababeeffachuun gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Oduu itti aanuun qondaalli olaanaan Biltsiginnaa dhugaatii hamtuu dhuguudhaan machaawanii balaa konkolaataa hamaadhaaf saaxilaman. Jimaa haraam godhanii dhugaatii halaal kan godhatan obbo Kaasaawun Gooffee balaan konkolaataa isatti isaan mudate gama mootummaati yookaan ammoo namoota mootummaatti dhiyaataniiti maaltu jedhame asirratti illee gabaasa bal'aa qabna. Oduu biraatiin garaagarummaa namoota siyaasaa Oromoo jidduutti babal'ateen Oromoo irratti yakkisuu kanneen isaan raawwatamaa jiraachuu gaazexeessituu Masarat Dhaabaa himan. Waggaa 2 dura namoota mootummaa morman keessaa tokko kan taatee fi amma immoo mootummaa namoota waaqessan keessaa tokko kan taate Masarat Dhaabaa dhugaa Oromiyaa keessatti argite saaxilteetti isarrattis gabaasa bal'aa qabna. Oduu teenyaa xumuraaf biyya alaatiin Iraan ji'oota dhufan keessatti yuraaniyeemii gabbisuu ni dandeessi jedhame. Tibbana Ameerikaan niwukilarii Iraan balleesseera erga jettee booda dubbiin haara'uun dhaabbata mootummoota gamtoomanii keessaa dhaga'ameera. Abdii Iraan gabaasa guutuu isin biraan geenyaa akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Aga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin dhaabbanni gamtaa siyaasaa Madirak yaa'ii idilee seena qabeessa gaggeesseen Profeesar Mararaa Guddinaa aangoo irraa kaasuun hooggansa haaraa filate. Haaluma kanaan gamtaan siyaasaa Addii Dimokiraatawaa Federaalawaa Tokkummaa Itoophiyaa yookaan Madirak yaa'ii idilee isaa 17ffaa gaggeessaa ture milkaa'inaan xumuruun of haaromsuuf tarkaanfii murteessaa ta'e fudhachuu himuun kanaanis yaa'iin kun hooggansa haaraa filachuu fi Itoophiyaa dhugaan dimokiraatooftee fi tasgabboofte ijaaruudhaaf kallattii tarsimoo ifa ta'e kaa'uun akka goolabee gamtichi beeksiseera. Hooggansi haaraan filatame humna dargaggootaatii fi muuxannoo gameeyyii siyaasaa walitti makuun kan ijaarame yoo ta'u, kunis Madirak rakkoolee siyaasaa Itoophiyaa walxaxoo ta'an furuudhaaf ga'umsa addaa akka qabaatu isa taasisaa jedhame. Koreen hojii raawwachiiftuu haaraa miseensota armaan gadii kan of keessatti hammate akka ta'e dhaabichi himeera. Haaluma kanaan obbo Amdoom Gabrasillaasee dura ta'aa Madirak ta'uun filataman. Jiddumaan Amdoom hoogganaa olaanaa paartii Arannaa Tigraay akka ta'anis mirkanaa'eera. Lammaffaarratti obbo Sultaan Qaasim itti aanaa dursaaf itti gaafatamaa qunnamtii hawaasaati. Sadaffaarratti aadde Maryam Hassan itti aantuu dursituu fi itti gaafatamtuu faayinaansii akka ta'an himame. Afuraffaarratti obbo Mulaatuu Gammachuu itti aanaa dursaa tokkoffaa fi itti gaafatamaa dhimma gurmaa'inaa akka ta'an heerame. Shanaffaarratti Profeesar Mararaa Guddinaa itti aanaa dursaa fi itti gaafatamaa dhimma alaa akka ta'an himame. Osoo jennuu dhaaba kana waggoota dheeraadhaaf hoogganaa fi dura ta'aa ta'uun Profeesar Mararaa Guddinaa tajaajilaa turaniiru. Amma isaan aangoorraa kaafamanii Amdoomitti aangoo isaanii dabarsaniiru. Jaffaarratti obbo Laggasaa Lanqaamoo itti gaafatamaa waajjira barreessaa Madirak, torbaffaa obbo Dastaa Dinqaa itti aanaa itti gaafatamaa waajjira barreessaa Madirak akka ta'an eerameera. Yaa'iin kun qajeeltowwan bu'uuraa hundeeffama paartichaa cimsee mirkaneessuun Madirakiin adda siyaasaa itti fufiinsa qabuu fi hunda hammataa ta'uun iddoo adda addaa qabu akka ta'e ibseera. Gamtaan kun miseensota isaa kan akka Arannaa Tigraay akkasumas ammoo Koongiresii Federaalawaa Oromoo, Dabrees Sochii Bilisummaa Sidaamaa, kana malees paartii Haqaaf Dimokiraasii Uummata Affaar
of keessatti akka hammate ere. Madirak aadaan siyaasaa federaalawaa fi waltumsuu irratti hundaa'e hojiirra ooluu akka danda'uuf ragaa jiraataadha jedha dhaabichi ibsee dabaaseen. Caasaan kun cimina Madirak isa ijoo fi fakkeenya tokkummaa biyyaalessaa kabajaa waliiniitii fi bulchiinsa hirmaachisaa irratti kan hundaa'e akka ta'e Madirak hubachiiseera. Oduu biraatiin artist Hacaaluu Hundeessaa erga ajjeefamee waggaa 5ffaa isaa guute. Hacaaluu Hundeessaa ifatti kan ajjeese mootummaa biyyi ta'uu wagguma kana keessa Jawaar Mohammad, Taayyee Danda'aa fi qaamonni biraa iccitii ajjeechaa Hacaaluu beekan saaxiluu irratti argamu. Waxabajjii 29 bara 2020 haala suukanneessaan kan ajjeefame wallisaaf qabsaawaa mirga dhala namaa artist Hacaaluu Hundeessaa arra erga wareegame waggaa 5ffaa guutuu isaati. Hangafa aartii abbaa sagalee kiloolee kan ta'e artist Hacaaluu Hundeessaa erga ajjeefame arraa saqni isaa awwaalameera. Itoophiyaa nagaa goona maqaa jedhuun kan galaafatan artist Hacaaluu Hundeessaa arrallee Itoophiyaa nagaa godhuun hafee dhiigni Hacaaluu arras Itoophiyaan akka nagaa hin taane taasisuu irratti argama. Ajjeefamuu artist Hacaaluu Hundeessaa dabrees dhabamuu haqa isaatiin wal qabatee arras burjaajii hamaan deemuu itti fufeera. Ajjeechaa sana durumaa mootummaan akka raawwate shakkiin jiraachuu baatus guyyaa guyyaan immoo iccitiileen du'a Hacaaluu Hundeessaatiin wal qabatee ba'an dhugaa jiru mirkaneessuu irratti argamu. Akkuma yaadatamu waggoota dura ajjeefamuu Hacaaluu Hundeessaa booda namoonni hedduun hidhamanii mana murtiitti deddeebi'aa turan. Kaan isaanii hiikamanii kaan ammoo itti murtaa'ees ture. Namoota manni murtii itti murteesse keessaa tokko Xilaa'uun Yaamii yookaan Xilaa'ee Yaamii ta'uun ni beekama. Akkuma beekamu ajjeechaa Hacaaluu Hundeessaa irratti manni murtii federaalaa himatamaa Xilaa'uun Yaamii ajjeechaa artist Hacaaluu Hundeessaa raawwachuu isaa ragaalee namootaatii fi sanada abbaan alangaa dhiyeessee mirkanaa'uu isaa himee ture. Himatamaan kun ilaalcha siyaasaa galmaan ga'uuf Hacaaluu ajjeesuun mootummaa irratti dhiibbaa uumuu fi uummata shororkeessuudhaaf miseensa Shanee Gammachuu jedhamuu fi yeroodhaaf hin qabamne akkasumas ammoo nama biraa tokko kan yeroodhaaf hin qabamne irraa ergama fudhachuun artist Hacaaluu Hundeessaa ajjeesuu isaa jecha ragaalee namootaatii fi sanadoota abbaan alangaa dhiyeessee mirkaneesseera jedhee ture. Kana malees himatamaan kun to'annoo jala oolee haala yakkicha itti raawwate wayita poolisiitti agarsiisutti adeemsa gochicha itti raawwate viidiyoo fi suur-sagalee waraabameen agarsiisuu isaas yeroos manni murtii himee ture. Ta'us ammoo garuu adeemsa sana mootummaanis ta'e manni murtii TV biyyaalessaatiin hin agarsiifne ture. Kun dhugaas hin fakkaatu ture yeroo sanatti. Kana malees shugguxiin artist Hacaaluun ittiin ajjeefame mana himatamaa Xilaa'ee Yaamiitti kan argame ta'uu fi rasaasnii fi irsaasiin iddoo yakkichi itti raawwatame argaman shugguxicha keessaa kan dhukaafaman ta'uu qorannoo forensikii adeemsifameen mirkanaa'uu isaa manni murtichaa battala sanatti himee ture. Abbaan alangaa duraaniitii fi kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee gama isaaniitiin yeroos du'a Hacaaluu Hundeessaa ilaalchisuun ibsa kennitee turteen du'a Hacaaluutiin wal qabatee gara namoota 15 to'atamuu ibsitee turte. Ta'us garuu boodarra namoota 4 irratti manni banamee dhimmi kun hordofamaa ture. Isaan keessaa namni tokko Hacaaluu ajjeese jedhamee ture. Innis Xilaa'ee Yaamii akka ta'e Adaanech Abeebee hundi ibsaa turan. Haa ta'u malee Xilaa'een Hacaaluu ajjeeseera kan jedhu kana mootummaa malee qaama bilisaatiin qorannoon gaggeeffamee hin mirkanoofne. Inumaa qondaaltonni mootummaa osoo hin hafin Hacaaluu kan ajjeese mootummaa ta'uu fi Xilaa'ee akkasumaan akka irra kaayan ibsu. Fakkeenyaaf qondaala bilchiginnaa duraanii keessaa tokko kan ta'e Taayyee Danda'aa Hacaaluu Hundeessaa bakka itti ajjeefame kaasee akka itti ajjeefame isa mootummaan kiyya dubbatuun faallaadha jedhama. Mootummaan Xilaa'ee Yaamiitu ajjeese jedhee uummatatti ibse. Taayyee Danda'aa tibbana hidhamuu isaanii dura afgaaffii dheeraa Horn Conversation gubbaatti taasiseen waa'ee ajjecha artist Hacaaluu Hundeessaa iccitii uummanni hin dhageenye hedduu saaxilee ture. Taayyeen yommuu dubbatu Hacaaluun konkolaataa jedhame keessatti akka hin ajjeefamne nan beekaa jedhama. Shakkamaan maqaan isaa Xilaa'ee Yaamii jedhamu yakka ajjechaa sanaas akka hin raawwanne ifattiin hubadhee jedha Taayyeen. Kana qofaa miti Hacaaluu Hundeessaa naannoo kondominiyeemii Galaanitti ajjeefame kan jedhus soba akka ta'e hima. Obbo Taayyeen sababiin isaatis dhiigni tokko bakka sanatti konkolaataa keessatti hin argamne jedha. Bakka biraatti Hacaaluu dararanii ajjeesanii bakka sana fidan jedha Taayyeen. ከምንም በላይ የሚገርምህ ግን
አጫሉ የሞተው ገላን ኮንዶሚኒየም አይደለም። ጥላዬ ያሚም እንዳልገደለው አሁን ክሊር ነው። ወይም ጥላሁን ያሚ ምክንያቱም መኪና ውስጥ አንድ ጠብታ ደም የለችም። አንድ ጠብታ ደም የለችም። ገላን ላይ ተመቶ ከሆነ ሬሳ ነው። intala ajjecha Hacaaluu Hundeessaa keessa harka qabdu sana namni gaafate hin jiru kan jedhu Taayyeen tibbana yoo dubbatu ajjecha sanarratti qorannoon dhugaa hin gaggeeffamne garuu miskiina kaan siitu Hacaaluu ajjeese jedhanii hidhan jechuun haala ture ibsam. Xilaa'ee Yaamii humnaan amansiisanii akka Hacaaluu ajjeese fakkeessan malee ባለኝ መረጃ ይሄ ሰው ተገርፎ መከራውን አይቶ ነው ያመነው። Taayyeen akka ibsutti ajjechaa sana mootummaan ofiif waan raawwateef sirriitti qorannoo sodaatee jechuun mirkaneessam. አልተመረመረም ወንጀሉ። Egaa akka mootummaan Xilaa'ee jechuudhaan yeroo 1000 asii olitti dubbate kana miti dubbiin Taayyee guutummaatti Hacaaluu kan ajjeese mootummaa isa jedhudha. Haaluma wal fakkaatuun bara 2023 asirratti dubbii miseensa paarlaamaa obbo Hangaasaa Ibraahim tokko isin yaadachiifna. Qondaalli mootummaa obbo Hangaasaa Ahmad Ibraahimis Hacaaluu Hundeessaa eenyu akka ajjeese ifatti nan saaxila jedhee erga kakatee booda mootummaadhaan uggurame. Obbo Hangaasaan ajjechaa kana mootummaan akka raawwate saaxiluuf ture garuu hin dandeenye. Qondaaltonni mootummaa lama ajjechaa kana mootummaan akka raawwate ummataaf mirkaneessuu isaaniiti jechuudha. Dubbii teenya irratti ajjechaa abbootii gadaa Karrayyuu 14 Taayyeef Hangaasaatu yeroo jalqabaatiif mootummaan akka raawwate saaxile. Gama biraatiin Hacaaluu Hundeessaa mootummaan ajjeesuu isaa yeroo duraatiif Jawaar Mohammad illee barana ragaa beem. Jawaar Mohammad ji'a lama dura Afgaaffii Kush Miidiyaa Neetwork faana godheen mootummaan Hacaaluu Hundeessaa ajjeese deebi'ee wayyaaneetu ajjeese jedhii poosti godhi jechuudhaan na kadhatee jedhan. Jawaar kanaas osoo mana hidhaa hin seenin dura mootummaan akka isa kadhate yaadatam. Hedduu kaasuu hin danda'a. Amma keenya waa'ee ajjechaa Hacaaluu galgala san kan hin barreesse agartee kan keessaa dhiisee jira. Reef mucaa otoo hospitaala hin gahin wayyaaneetu ajjeese jedhii barreessinaa jechaa turan. Akkuma beekamu Jawaar Mohammad sababa ajjeefamuu Hacaaluu Hundeessaatiin wal qabatee hidhamee dararamaa turuun ni yaadatama. Kunis mootummaan ajjechaa raawwate sana ukkaamsuuf yaadeetii jedhu. Dhaabbileen xiinxaltootaa idil addunyaa Jawaar Mohammad ji'a lama dura yaada kenneen Oromiyaatti namoota babbeekamoo ajjeesanii shaneetu ajjeese. Wayyaaneetu ajjeese kan jedhu mootummaan erga ofiif ajjeese booda diraamaa ittiin dalaguufi jedhan. Yeroo Hacaaluu Hundeessaa ajjeesan qorannoo takka malee battalumatti akkuma isa ajjeesaniin Hacaaluu wayyaaneetu ajjeese jedhii dafii maxxansi jechuun na kadhatan ani immoo nan didee jedha. Kunis akka haasa'u Jawaarirraa mul'atutti Hacaaluu kan ajjeese mootummaa ture garuu wayyaaneetti qabuuf turan. Oduu biraatiin Qondaalli olaanaan Biltsiginnaa dhugaatii hamtuu dhuguun machaawwan balaa konkolaataa hamaaf saaxilaman. Kanaanis hospitaala keessatti yaalarra jiru jedhame. Jimaa haraam godhanii dhugaatii halaal kan godhatan obbo Kaasaahun Gooffee balaa konkolaataatiin miidhamanii haala ulfaataa keessatti akka argaman ibsame. Ministeera daldalaa fi walitti hidhamiinsa naannoo kan ta'an obbo Kaasaahun Gooffee balaa konkolaataa ulfaataa isaanirra ga'een magaalaa Finfinnee hospitaala dhuunfaa kutaa ICU keessatti yaalamaa jiraachuun ibsame. Ministeera muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad waliin ta'uun kallattiidhaan dugugguruu diinagdee Itoophiyaa kan ta'e jimaa dhabamsiisaa kan jiran obbo Kaasaahun Gooffee tibbana immoo faallaa kana machaawanii osoo konkolaachisanii balaan konkolaataa irra dhaqqabe. Maddoota oduu biyya keessaa amanamoo ta'an keessaa tokko kan ta'e raadiyoon Waazeema akka gabaasetti Kaasaahun Gooffee dilbata darbe dhugaatii hamaa nama macheessu dhuguun balaan isa mudateera jedha raadiyoon biyya keessa jiru. Amma torbaan tokkoof ICU hospitaala Itiyoo Xabiib jedhamuu fi Finfinnee jiru keessa akka jiru gabaasni raadiyoo kanaan mirkaneessa. Ministeerri kun dilbata darbe halkan gara manaatti osoo deemaa jiru konkolaataan inni oofaa ture magaaluma keessa naannoo daandii Kaarli irratti konkolaataa biraa dhaabbatee jiru waliin walitti akka bu'ee himame. Akka gabaafameetti taanaan immoo qondaalli kun balaa kana maraaf kan isa saaxile bineentii nama gangalchitu
tan dhugan sun isayyuu tan macheessitu ture. Balaa konkolaataa amma isarra dhaqqabe kanaan obbo Kaasaahun Goofee harkaaf miila dabrees lafeen cinaacha isaa guddoo akka miidhamte raadiyoon Waazeemaa gabaasa isaatiin mirkaneesseera. Kan nama dhibu balaa Kaasaahun Goofee irra ga'e kana mootummaan dhoksuu barbaadee ture. Kanaanis yaala fayyaatiif gara biyya alaatti erguudhaaf akka jiru raadiyoon Waazeemaa gabaaseera. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad gatii boba'aa biyyattii dabalaa jiru waliin wal qabatee ministeericha waliin wal arguudhaaf yeroo yaalanitti balaan kun akka Kaasaahun Goofee mudate kan dhaga'an ta'uutu gabaafame. Abiy Ahmad erga balaan kun Kaasaahun Goofee mudachuu dhagee booda itti aanaa pirezidaantii paartii badhaadhinaa obbo Adam Faaraa gara hospitaalaatti erguun Kaasaahun maalirra akka jiru mirkaneeffateeras jedhame. Haa ta'u malee mootummaan Itoophiyaa haala ministeera kanaa ilaalchisee ammatti ibsa ofiisaa hin kennine. Haa ta'u malee qaamonni mootummaatti dhiyaatan kan dhuunfaa ministeerri kun akka fayyaa qabuutti ibsaa jiru. Fakkeenyaaf namni yeroo baay'ee qaamota mootummaatti dhiyaatu jedhamuu fi ni soba jedhamee hedduu namoota biratti amanamu obbo Dammaqaa Nagaasaa obbo Kaasaahun Goofee nagaa qabaa jechuun katabe. Dammaqaa Nagaasaa kaleessa galgala miidiyaa hawaasaa isaa gubbaatti Kaasaahun Goofeetiin wal argee akka turee fi Kaasaahun Goofee kaleessa galgalallee fayyaa akka qabu ibse. Kanaanis ammoo ammatti homaa hin taane balaan isarra dhaqqabeera jedhamu kun soba guyyaa keessaa uumameedha jedha Dammaqaa Nagaasaa. Oduu biraatiin garaagarummaa namoota siyaasaa Oromoo jidduutti babal'ateen Oromoo irratti yakkisuu kanneen isaan raawwatamaa jiraachuu gaazexeessituu Masarat Dhaabaa himan. Waggaa lama dura namoota mootummaa hadheeffatanii mormanii fi faallaa kana arra immoo mootummaa waaqessan keessaa tokko kan taate Masarat Dhaabaa dhugaa Oromiyaatti argite saaxilte. Gaazexeessituu Masarat Dhaabaa wiixata darbe yaada gaazexaa Bariisaatiif kennitee fi kaleessa maxxanfameen ilaalchota siyaasaa garaagaraa qabaachuun abaarsa osoo hin taane siyaasa qaroomaadha jetti. Garuu ammoo akka biyyaattis ta'ee Oromootti wanti gaaga'ama guddaa fidaa jiru ilaalcha ana malee ana qofaati isa jedhuudha jetti Masarat Dhaabaa. Torbaan lama dura Abiyyi deeggaruun nagaa naaf kenne namni Abiyyi deeggaru nagaa argata jettee tan turte gaazexeessituu Masarat Dhaabaa amma immoo akkas jetti. Garaagarummaa ilaalcha siyaasaatiif waggoota jijjiiramaatiin as qofa yeroo ilaallu dararri dachee Oromoo irratti raawwatame daransuu kanneessaadha jetti Masarat Dhaabaa. Arra akka biyyaattis ta'ee akka sabaatti rakkoo nageenyaa keessaa daguuggatanii ba'uun hin danda'amne kan jettu Masarat Dhaabaa. Yeroo baay'ee bakka rakkoon nageenyaa bal'inaan mudatutti walii birmachuun bal'inaan mul'atus bakkaawwan tokko tokkotti ammoo dararri murnoota hidhataniin uummatarra ga'u sagalee hin arganne jetti. Gaazexeessituun tun dararaa godinaalee Arsii fi Shawaa Kaabaatti dhaqqabaa jiru akka fakkeenyaattis kaafteetti. Dararaa kanaaf garuu waggaa lama dura raayyaa ittisa biyyaa himataa kan turte Masarat Dhaabaa arra garuu qaamota hidhatanii fi Oromiyaa keessa socho'an himatteetti. Akka isheen jettutti siyaasni sagalee rabbii osoo hin taane qajeeltoo hawaasni tolfate itti wal bulchu waan ta'eef ilaalcha paartii tokkotti qofa cichuun dirqamaa miti jetti. Addunyaa tarkaanfachaa jirtu keessatti siyaasa tarkaanfataa dantaa uummataa kabachiisu hordofuun barbaachisaadha kan jettu Masarat Dhaabaa. Inni bakkuma kalee isaa jiru hanga mirga isaa kan biraa hin miinetti golga seeraa jalatti waan isatti fakkaate hordofuu fi duuka bu'uun mirga isaatii jetti. Kan koo malee jedhanii warrakkisuun ammatti hin barbaachisu jetti Masarat Dhaabaa. Oromoon walii isaa malee fira dhugaa akka hin qabne yaada yeroo kamuu dagatamuu hin qabnedha kan jettu gaazexeessituun tun Oromoon carraa argate kunuunsaa obsaa fi gorsaan fudhatee hin ce'u taanaan kufaatiin as adeemu kan Oromoo qofa utuu hin taane gaaga'ama biyyaa ta'uu hubachuun sirriidhaas jetti. Oduu teenyaa xumuraatiin Iraan ji'oota dhufan keessatti yuuraaniyeemii gabbisuu dandeessii jedhame. Tibbana Ameerikaan niwukilarii Iraan balleesseera erga jettee booda dubbiin haarawni dhaabbata mootummoota gamtoomanii keessaa dhagahame. Iraan ammallee ji'oota dhufan keessatti boombii oomishuuf yuuraaniyeemii gabbisuu dandeessii jedhan dureen dhaabbata mootummoota gamtoomanii sagantaa niwukilaraa hordofan. Hoogganaan eejansii anniisaa atoomikii idil addunyaa
Rafael Grossi haleellaa Ameerikaan buufataawwan niwukilaraa Iraan irratti raawwatte miidhaa geessiseera jedhan. Haa ta'u malee guututti hin barbadeessine jechuun gaafa sanbataa dubbatan. Yaadni isaanii kun isa pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp guutummaatti barbadaa'eera jedhan ni faalleessa. Dhugaa dubbachuuf waan hundu manca'eera jedhee namni dubbachuu danda'u hin jiru jedhan Rafael. Israa'el torbaan lama dura ture Iraan niwukilara ijaaruudhaaf xumura geesseetti jechuun buufata waraanaaf niwukilaraa Iraan kan haleelte. Boodarra ammoo Ameerikaanis itti dabalamtee buufata Fordow, Natanzii fi Isfahan jiran haleeluun ni yaadatama.